maatii itti wal godhatan mana itti hojii guddaa seenaa hojjetanidha manni kuni. Kanaaf hundi keessan namni 349 namni 350 asitti argamu mana eenyuun dhaqa lakkoofsa tokkoffaarra nama jiru andanyaa qoxon laallachuu Baalee Roobee chaanelii keessan kan taate jabduu keessan kan taate jabduu Oromoo biraan dhaxu lakkoofsa tokkoffaarra dhaxanii gadi qabdu warri irraa qabdanii itti ergitanii irraa kaastu itti ergitu irraa kaastu itti ergitu irraa kaaftu azze indi maal gootu itti ergattanii kaatanii mana ishee keessa gasseentanii nama meeqanaa qabattanii baatu nama 20 qabattanii baatu. Let us go place hundi keenya gaa lakkoofsa tokkoffaarra jira lakkoofsa tokkoffaanaa dhaqa Ahimad kiyyaa mangistii kiyyaa big respect tillayyaalla kabajamii ulfaadhu siin jenna manni mana keetii bungoodhii live goolii achieve godhii kan keetii manni kan eenyuyyuu miti michuu kiyyaa galatoomi screen irratti michuu naa qabadha garuu eessa jirra hundi keenya namoonni 356 mana kana jirru mana foozii jirra jechuudha mana foozii naa dhaqaa jabduu keessanidha she is our 2 days Lidu tu jira Lidu kan biraa banatte mo Stay mana ammayyuu mana seenaa tura mana foozii ti akkam jirtu fayyaa keessanii bari hojii irra ture har'a nu bira wal gaheetu jira maybe Lidu jalaa gubatinatti fakkaate garaa tokko jettee jalqabutti jirti har'a nu biyya Arab League wal gaheetu jira yes welcome Kebe welcome asuma immoo waan dabarsuu barbaadu mucayyoo meeriin waa xiqqoo taafeefi laalaa gadi qabaati nama 70 wayitu hafeefi 10,000 haa galtu. Meeqa guutuudhaaf? 10 guutuuf 70 wayitu hafeef ilaaltan gadi qabdanii lammaffaa nama haaraa mana kana dhufullee hin dabarsina. Yap. Okay. Fakkeenyaaf amma naannii mana kana dhuftee hin beektu taatee reef dhuftee turte hin baate gadi hin dhiisin nama haaraa mana kana dhufu kun akka Roobee chaanal akka foozii kana yoo namni dhufu kun akkanatti gammachiisuun dirqama kennaa fakkeenyaaf wallaan baay'ee gammadee 400-500 ol jijjiiramee jira akka foozii 23.3 waliin dhuftee 23.5 jijjiiramee 8 jijjiiramee thank you. Amma meerii bira seenaame hundi keessan meeriin 10ffaarra jirti dafa. Meeriin 10ffaarra jirti isii bira seenaame dafaati. 10,000 guutu. Meeriin 10,000 guutuu qabdi xixiqqaadha dhugaa. Dafa hundi keessan 10ffaa gadi seenaame yeroo tokko sool sittan deebisa dhiifama. Dafa hundi keessan yeroo tokko hundi keessan dafaame yeroo tokko jechuudha. Achi seenaatii follow deebisaa 10ffaa dhaqaa bakka nama 360 kana tuqaatii 10ffaarra dhaqaa. 10ffaarra dhaqaa nagalchuu didee dhaartiin adabani Lidu nagalchuu didee jedhaartiin adabani irratti qabame. Okay meemeerii irratti 10,000 guuchisi meemeerii 10,000 gochisi isin leenca kenniti bar giftara mana kanaati beektaa miti miyuut godhatte yaa kanaaf jenna miti. Let's go guys kotta dhaga'uutti jira kotta hundi keessan tokkoffaarraa qabaachuu cheeggodhaa lammaffaarraa qabaachuu cheeggodhaa sadaffaarraa qabaachuu cheeggodhaa yeroo tokko mana kanaa dhabamtee hin beektu meeriin hin beektanii afuraffaa shanaffaa gadi qabaatii nama 300 fi 69 san gadi naa qabaatii kurnyaffaa jirti meerii bira na dhaqa hundi keessan kotta kurnyaffaa let's go welcome kurnyaffaa ka jirtu bira naaf kotta guys kurnyaffaa ka jirtu meerii follow gootanii jala gadi buutanii nama 10 qabattanii baatu daddafaa hundi keessan meeriin kurnyaffaa jirti mana kanaa dhabamtee hin beektu let's go guys daddafaa hundi keessan follow godha nama meeqa dafa nama 20 let's go nama 20 let's go daddafaa hundi keessan meerii bira naaf deema dafa hundi keessan nama 18 daddafaa namni 18 bira deema meerii bira hundi keessan kurnyaffaa jirti 369 san gad qabaati kurnyaffaa follow godha challenge duma irratti deemsisa dafa challenge ma godha follow godhaati gadi bu'aa nama 10 jalaa qabadha baa dafa hundi keessan ammas duuba deebitanii aktiif ta'uudhaaf gubbatti ol baatanii akka mul'ata yoo barbaadan maal gootan beektu follow gootanii jaluma gabbuutan ammas nama 10 gad dabruu hin qabdan dafa jala gabbuutanii followera isii jala nama amma aktiif jalatti ta'e jala 10 qabattanii baatu daddafaa hundi keessan let's go dafa ammalleen dhuftan keessaa baatan follow gootan
gadi buutan nama kudhan qabatanii baatu si jalaan mallee. Kurnyaffaa kan jirtu tokkoffaarraa qabaachuu cheekkoodha, lammaffaarraa qabaachuu cheekkoodha, sadaffaa, afuraffaa, shanaffaa, jahaffaa. Achirraa immoo gadi buutanii nama kudhan meerii fooloo anfooloo gootanii nama kudhan isi jalaa qabatanii baatu. Urjii salaalee kun guuggatamtee 11ffaa jirtaa daa urjii. Nama kudhan isi jalaa qabatanii baatu daddafaa. Let's go. Nama kudhan jalaa qabatanii baatu. Meerii jalaa. Kudhanaffaarra kan jirtu. Kudhanaffaarra kan jirtu bira deemaa hundi keessan kudhanaffaa deemaatii chaalenjii deemsitaa achitti. Dafaa koottaa na waliin. 367 san gadi tuqaatii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa, shanaffaa, jahaffaa cheekii eega gootanii